Hashamaa harka fuuni daawwattoota keenya jaallatamoo fi kabajamoo lafa jirtan maratti salaamtaan teenya isin haa geessu isiniin jechaa guyyaa har'aa seenaa ajaa'ibaa takka qabadhee isiniif dhiyaadheetiin jira. Seenaan tunis intaloo abbaa manaa lamatti heerumte. Dubartiin isin argitan tun abbaa manaa lamatti heerumtee turte. Isinitti taphachuuf osoo hin taane dhugaa kiyyaa. Isheen abbaa manaa lama qabdi. Isaanis ijoollee ishee waliin qabu. Akkasuma mana tokko keessa jiraachaa siree tokko irra rafu. Garuu osoo hin murteessin dura seenaa isaanii dhageeffadha. Akkuma abbaan warraa ishee jalqabaa fuudhee ijoollee lama irraa dhaletti hiyyummaan mana isaanii seene. Kanaaf abbaan manaa waan ittiin jiraatan barbaaduuf magaalaa fagoo deeme. Inni waggaa 3 oliif haadha mana isaa waliin hin dubbanne. Haati mana isaas namichi kun kanaa booda jireenyaaf hin ta'u jettee yaadde. Isheen akka carraa ta'e dhiira biraa irraa jaalalaan qabamte. Heerumte. Garuu yeroo muraasa booda abbaan manaa ishee jalqabaa gara manaatti deebi'e. Haati mana isaas nama biraa irraa jaalalaan qabamuu fi heerumuu ishee bare. Garuu inni baay'ee ishee jaalate. Ishee gadhiisuu hin dandeenye. Amma isaan hundi waliin jiraataa jiru. Akkasuma waan mara waliin qooddataa jiru. Ta'ullee isaan marti waliin jireenya isaanii kanatti gammachuu hin qabani. Egaa daawwattoota keenya jaallatamoo fi kabajamoo seenaan har'aaf qopheeffanne kanumarratti kan raawwattu ta'a. Namoonni chaanaala keenya Maahii Miidiyaa haarawaa taatan laayik, sheerii fi sabskiraayib gochuun maatii ta'a isiniin jenna.